jibriil haaraa isaa gadi fidu gaafuma sana taa'ee dhukkubsataa ture saffii awwalaa keessa taa'ee dhukkubsataa ture ubayyin dusaluudha abdallaa inni ubayyin dusaluun saffii awwalaa keessa taa'ee dhukkubsataa ture gaafuma sana yerra miskiinotiin midhaan saa'ii tokko waan qabanu fidan yenna tujjaarotiin qarxiitii guutuu qabanee fidanii dhangalaasan achi taa'ee dhukkubsatee maal jedhaa ture rabbisii kanatti maal godha harabicii haraasii bicuu kanatti jedhaa turan yenna inni bicuu kennatus yenna inni godhanuu kennus maal jedhaa turan hin qoofte irraa hafee jennaan gadi fidde malee dhaaddannaa agarsiifannaa dhaadhaa turan inni dhukkubsateef namichi dhukkuba hamaa qabeen jericha afaan isaarraa kun ba'e kun dhukkuba munaafiqummaa dhukkubsate dhukkubni warra duraanii asisinitti tiratti dhukkuba daddarbituudha jira rasuulli akkasiin nu qabane rabbina jaanu abaasa amiin jedha ani tuubooti sibiila kana waraabuu irraa utuu sammuutti nu waraabdanii yeroo tokko caatiin qaamalee dabarsuu yeroo tokko fataatti jedhanii gadhiisuu qofa ta'e jiruun erga sibiila kana waraabuu dhufe namni sammuutti waa waraabee akka seenaatti taasisee fuulduratti waa ilaalaan jiru of keessatti waa gad argaan jiru waan hojjetamee dabarfate ni'imaa rabbii argaan jiru waan hojjetamuudha isa yaachisu isa barbaachisu hirmaachuu danda'an jiru maarree qalbiin isaa sibiilatti waraabuu gadi malee sammuutti waraabuu qalbiirra keewwachuu irra hin jiru isa salphataa jirra ummata islaam salphataa jirra haa ta'u yoo seenaa gaariidha haa jedhamu ta'e akka teknooloojiin fideen egaa maaluu waan ittiin nama qaqqabuuf nama gahuu qaba yoo jedhama ta'e adaraa utuu namumti muraasni tokko lama wayii taanaan kaan utuu qalbii keessanitti nu fudhattanii kitaaba rabbii faashinii nu jalaan godhinaa kitaaba rabbii sunna rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam faashinii haruma asitti dawrii itti raasanii jalbaaba itti raasanii galan nu jalaan godhinaa dawaa qaama namaati dawaa qalbii namaati jiru namaa duniyaa namaa tolcha akhiraa namaa tolcha har'aan kitaaba rabbii qaala allahu ta'ala turraa mee bakka ijoolleen ammaa keessaa eebbifamanii dhufan wallaahi wabillaahi baqataan naqeechi ta'an jedhamu baqataan waa baqatee waa dhokataa jiru dhokachuudhaan ejjee kananna dhoska jedhee ejjee sanarra dhaqabee ta'an jedhamu bakka quraana rabbii irraa oomishamee dhufee bakka kanatti isin uffattanii manxaafiin isin yaamamee kahamee naan irraa dhufee asitti ijoolleen ammaa shillimaata fakkaatanii dhufanii wallaahi angaraa koonna gubate bishaan wadaachuudha dhaqee bakka sana taa'ee jennaan eddeen ejjetu dhabe qurtoonni naasi baqoo fuula wadhuma jaanarree baqooma ummatul islaam bitatu manni keenya mana kiraa taatu iyyuu keeshaatti rukutataa irraa hamma keessaa bahutti jenne isii qabnutti maal godhataa jirra akkam bareeffataa jirra quraanni kalaamni khaaliqaan haddii kana ta'ee utuu muslimni akka kana baay'atee jiru utuu qabeenyi rabbal aalamiin gabroota isaatti kenne harka keessan jiru ardii rabbii kanarra jiru quraanni rabbii akkitti tolfamuu dhabee bakkitti tolfamuu dhabee alhamdulillah isin hundinuu warra kitaaba rabbii jaallatu warra sunna rasuula rabbii jaallatu warra iimaanaan warra jannata barbaadu warra jaalala rabbii rasuulaa barbaadu yoo akka kan kootii yookaan himannaa qofa ta'uu dhabaattee qalbii irraa yoo oolufte taate wallaahi hadha waa tokko hojjennee galuudha mee hadha madrasatal furqaan kan ani maqaa qofata qofa fadhee dhufuu miti maqaa qofa muslimummaa himachuu miti hangan jiruun hamman danda'een siichitti bira dhaabbadha hadhas kanaan bira dhaabbachuu qaba hamilee sheekichaas hamilee qullaabota qaraanuus hamilee dhuma warra kitaaba rabbii jaallatu haqa wal qabuun narraa eegama ani ahlii masjida kanaati ahlii madrasaa kanaan ta'a quraana rabbiitiif ahliin ta'a mee nabi jettan namni rabbi isinitti beeku namni rabbii akkaawuntii keessan beeku namni rabbii iimaana keessan beeku namni rabbiin jaalala isaa qabaachuu jaalala rasuula isaa qabaachuu keessan beeku mee asitti amma waa biraa miti waa tokko yeroo gabaabduu keessa waa hojjenna fe'anii jedhanii isin barbaadu yeroo dheeraadhaaf sa'aatii gabaabduu keessa waa hojjennee waliin isinitti gafeera. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya Rabbi keessa rabbi baraka haa ta'u. Ya Rabbi keessa qaba.
abboon darrajaayinaa si mallaa bokkaaroo isinitti roobee qalbii keessanitti roobee waarama keessanitti roobeessaa yoo fuudhaa kee adaraa fuudha. In ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Yoo argitee ol fuudhame qalbii keessa si banama akka waan zippiin irraa banamu wayii. Arraba keessoo jechuu addee kana inna nama aamin jettu wallaahi aamin walaka jetti malaayikaan ofitti hin duudhoomina. ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه وفي الدنيا بين يا رب يوم بلي سكين بين كما كان بأول اسم ما كنا بركة ورب سرياته يقول أنت مولد لا أقول مكينة كجائبة كل يوم تقول كنت أقول ما تقول سايكل ويقول أجل إيه مارة سوكي ويقول أجل هني نمار كأول مولد ما من جل كاتو جلدي كل كاتني مولد ركاب بدامي جل مولدي हे बोरत बिसी बजनु मांगले तबसी सरकार माती दुखले तू दियो मराना बेकोता तो को के सनी कोडो यो बिसी आवाज आमीन वतु नितिकाल इल्मी दाल अमलान दीनी दुनिया दा रब्बुल सियाफुल आमीन इन गुड्डा उम्री के सआफिया के सबरका का रिज़्की बरका सिंदरा का एक अबेज बरका सिंदरा का आमीन ये दीनी गदम कन हमद रुति कोडा के रब्बिया आजीज आमीन यो बितु दिरा नबियती कन बाकी नुति नगन मोबियती कना यो asitin nagadamne wallahi akhirati qasaru wala nagadamne obole sikenya ani kuma lamanan dabara kuma sadi kuma sharim bilan abada madrasa kala gereja Allahu akbar Allahu akbar wabaresanya biya apa wabalesan ta akan ageri kamu wabalesan berban wabaresa era akan kita mun syartini rabbi sittibe kenan kuma tajennan gafa barbadetti akawaluka lotari moluka maila mutam sosita genande de inside de ya ergati ka batani wo da tuti